الحمد لله رب العالمين، ثم الحمد لله، ثم الحمد لله حمدا كثيرا، كما قال عز وجل: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الردي بين ملين، الحمد لله رب العالمين jechuu barbaada. Ustaaza keenya Abuu Musabiin duratti baga Rabbi isin faahe, baga Rabbi isin baase, baga Rabbi isin galche, baga Rabbi wal nu garsiiseen jechuu barbaada. Du'aayii Dr. Ahmadii godhuudhaafi miti, an isaaniin baasuudhaafi yookaan hawaasaa godhuudhaafi miti. Durtee du'aayiin godhu ilma keessan xiqqashaadha insha Allahu ta'ala. Wallahi Abu Mus'ab arguun gaa hedduu takka nu gammachiifte. Waan silaa seenaa jabduu takka nu taate. Hammi isaan achi bulan sunuu nuti sababaa seenaa nu taateef guddoo qabdi keessatti nu dhukkubsite. Markaza irra barsiifnu tokko irratti guyyaa takka dhufanii hagam ozoon turin achirraa isaan nu biraa dhabamanii, odoo nuti bakka kanaa illee isaan arganne jennu isaan ni beekanii. Markaza himo tokko irratti nama bakka hedduun barbaannu asirratti arganne jennee, gaafa isaan markaza keenya irra dhufanii sagantaa tokko irratti nu wajji hirmaatan hedduu gammannee, gamanaan deebanii yoo jedhan qalbiin teenna nu cabde. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Gaa Rabbiin naman gatu. Baga Rabbii isin baase, baga Rabbi nagaan ahlii keessanii fi biyya teessanii fi balada keessanitti illee isin galcheen isinin jedha. Ustaaza kiyya qaali, ammallee Rabbiin tika ofii jalatti isin haa horatu, kooluu isaa Rabbi isinirra haa qabu, hamtuu isinit deemtu ta isiniif deemtu hunda Rabbi isinirraa haa dachaasuu isinin jechuu barbaada. Gaa insha Allah abbootii tiyya dura taa'eetis dubbachuun hedduu takkanatti ulfaata. Hammanuma jedhame. Insha Allah du'aayiin teessanii du'aayii nuu godha. Wallahi Dr. Ahmadiin wanni nuti jennu yoo jiraate, wanni an jedhu yoo jiraate, kaznaa Rabbi ufii kaayee bakka jiru Rabbi si haa waffaquun jedhan. Kaznaa isaa Rabbitu namaa bana. Wanni namni waan kennu dhabeetiniin lubbuu ilma namaa namaa kenne duuba tanarra jabduudhaan jirtu. Rabbiin kaznaa isaan maltu, tasiin maltu, tasi fayyaddu duniyatti fi akhiratti illee Rabbi si haa banuun jedhan. Waan ati niyyatin ta khayrii qabdu, waan isin hin niyyatin ta khayrii qabdu, waan isaan hin herreegin gama khayrii qabu Rabbi isin haa waffaqu. Ammallee tana daran Rabbi isin haa gammachiisu. Nullee gammachiiftanii, hawaasa keenya gammachiiftanii. Wallahi duniyatti illee akhiratti illee Rabbi isin hin salphisin. Duniyatti illee akhiratti illee Rabbi isin hin xiqqeessin. Duniyatti illee akhiratti illee Rabbi fatihaa isin hin godhin. Aboo, waan isin hin niyyatin ta jannatatti isin geessitu duniyaa tanarratti Rabbi isinii haa fidu. Waan isin hin niyyatin ta jannata isin geessitu, ta hulaa jannataa isinii saayitu Rabbiin duniyaa tanarratti isin haa agarsiisu. Akka nu gammachiiftan kanatti Rabbii duniyaa tanarratti isin haa gammachiisu. Milkiidhaan Rabbi isin haa galchu. Ilmoo namaa kennuun wallaahi wallaahi yoomi waan tabaami. Akkatti ol fuudhanii namaa kennuun nama hundaafis hin kennanii. Waan ofii jaalate Rabbi isinii haa kennu. Dr. Ahmadi kennu, waan ofii jaalate Khaaliqni of biraa isinii haa kennu. Hunda keessan bakka jirtanitti Rabbi isin haa tiisu, yaadaa fi muraada keessanillee Rabbi isinii haa guutu. Abboo, hamtuu deemtu hunda Rabbi isin jalaa haa dha'u. Abu Musaabii keenyaa fi warra keenya ka biyya jiran hunda, isinis bakka jirtanitti Rabbi hamtuu isinit deemtu isinirraa haa deebisu. Gufuu fi gufaata isinit deemu Rabbi najaa isin haa baasu. Amma achillee wanni isin barbaade hin milkaa'in. Kana achittillee wanni isinitti haajame Rabbi hin milkeessin. Nama akka malee isinit deemu akka malee Rabbi isa haa godhu. Namni aalima keenyatti mil'ate, namni aalima keenyaatti ilaale, mawtul aalimi mawtul aalami jedhan. Dhabuun aalima keenyaa aalama dhabuudha, nama tokko dhabuudha miti. Nuti gaafa Ustaaz Mus'ab hin dhabne, ustaaza tokkocha hin dhabne, akka waan aalama dhabneetti rakkanne, akka waan aalama dhabneetti qalbiin teenna nu yaaddawaa turte. Bakka Rabbi nu gammachiise, amma achillee waan nu yaachisaa Rabbi nutti hin fidini, waan nu gammachiisaa Rabbi nu haa fidu isiniin jedha. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين يا رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. دعاء تيسن يعني جرمنا خنناني نغا dubbadhe. Baabaa kiyya sheeriyaadhiin Rabbi umrii isaanii nu haa dheeressu. Ammallee nu jiraadha, nu jiraadha. Ija isin laalte, ija isin laalte balaan haa laaltu. Rabbi isinirraa nu haa qabu hunda keessanuu. Wallaahi nu jiraadhaan isinin jedha. Aguma kana yoo dubbatanii gahamee isin biran dabru itti fufaasi. Ulfaadhaa, galatooma, jazakallahu khairan. Isin deebisaa mee namatti namaa carraa kenna inshallah. Ulfaadhaa shee Abu Khalid kiyya, galatoomaa jedha inshallah. Usmaan anaa dhufu jedhi kaa shee kaan sii keeti situ dabarsee fi Shee Ahmed, ulfaadhu, galatoom. Diin rabbii kabajjite, diinii rabbi keetee si haa kabajju, ilmaan tanteetii rabbiin diinii haa kennu. Diinii ulfeessite, diinii ol fuute, ol fuudhan mudhadhu, karaa mudhatte siin jedha. Antanuma jedha taan garaa itti deemi amma jedhi. Usmaan keeti sagantaan dhiifama asli ergadhu, yeroo tokko dubbistee baata lama sagantaa. Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ustaaza kiyya, yani walaloo afaan lamaa takkaan anaa galuun isiniin jedha. Waan jettu walaloon kiyya. Qalbitu nu cabe gaafa isin qabamtan. Gurmuun nu hir'ate gaafa isin dhabamtan. Eentu sabaaf dubbata akka keessanitti? Baga nagaan galtan biyya teessanitti isiniin jedha. Baga nagaan nu galtanii. Onni irraa isin jaalachuu gaafa isin qabamtanii hubanne. Alhamdulillahi, namatu waan jedhe, duula deemee namichi sodaattu baga deeme, baga duule, bagan oolini du'inii jedhe. Waa argee, waan dhiirti silaa agartu argeeti. Baga qabamtanillee, baga nama hedduu achi keessatti dhabnee, baga nagaan nu galtanillee. Waan biraa waan jedhullee guddoo hin qabu. Ta biraa, obboleeyyan keennaa warri asirratti waliin rakkataa turre, tuffataa turre, nu harkaa wanni marri gadi baate osoo silaa akka kennaatiin osoo qabamuu keessanuu isin hin dhagahin silaa baatan hin danda'amne. Wannuma rabbi taasiseetu ta'a. Waa hunduu namuu haga danda'u waan danda'u yaale. Ta biraati, sagantaa ustaazi matu harkaa qabaa, mawdu'a jirus waan jiru isaanumatu nu beeksisa. Ummata keenya warra asirratti isinii booyaa ture, isinii du'aayii godhaa ture, waan danda'u cufaan isin bira dhaabachuufi waan danda'u ta'aa ture hunda ustaaziin hin beekan waan ta'eef isaan dura waan dubbadhu hin qabu. Kanuma jedhaa, wassalaamu alaikum warahmatullahi. Jazakallah khair. Rabbiin umrii isin haa dheeressu. Amaan rabbi Usmaan kee rabbiin waan hawwitan mara rabbi isinii haa guutu. Asladdiin. Abbaa Leencaa. Asli. Zayyari kaa sheek. Asbayi sheeka zayyari lamaa dhokattare. Ustaaza, welcome, baga nagayaan galtan, baga nagayaan deebitan, baga nagayaan dhuftan jenneerra. حياكم الله، جزاكم الله. الله بالله الرحيم. Isa alfadhaa bara namni tokko dhaaba dhaabbachuu. Wallahi baga nagayaan baatan, baga asii nu eegin homaa adraakum, baga jiraattan, wallahi jiraachuu waan guddaadha. Baay'ee isin yaadne yaa rabbiitti. Jiraach namni jiru waa hunda argaa, baga qabamtanillee baga baatanillee dukkanni hin bariine hin jiru. Ummata kee, ummata keetiif waan hunda arguun badhaafamuudha. Baga rabbi isin jiraachise, baga nagayaan biyya keessanii galtan, baga ummata keessanitti makamtan. Haala gaarii nama. آمين. Jazakallah khair. Ulfaadhu, guddadhu aslii kee, rabbii waan ati yaadde rabbi sii haa guutu. Toltu sii haa gammadan akka ati isaanii gammaddeen. Sagantaan jiru gabaabsinee tuma namni hedduutu seenee dubbisuu barbaada. Odoo namni kun hin hir'atin ammoo hawaasa keenyaa dhaamsallee waan qabnuuf, odoo Abu Sabraddiin faallee nu biraa hin bahin, sagantaa wayiillee jira jedhanii sanii fi namni nu harkaa wanna jechuu danda'a insha Allah. Haqiiqaa Abu Musa'ab qabamuudhaan hawaasni bakka kana jiru baay'eetu qaba. Wanni an jedhee ibsu afaan tun hanqata. Daqiiqaa meeqaa ol natti bo'an Abu Sabraddiin na bilbilaniiti. Nu ammoo himachumallee sodaannee aga guyyaa taatee nama tokkotti illee dubbanne jennee dhokfannee taa'aa turre haqiiqa. Uduma nu jennu ammoo namni gariin hin cadhisuu, gariin futtaasisee raasaa nu harkaa baatee baatee jennaan manuma bannee himne kaamaal goonare. Yaa rabbiiti. Yoo xiqqaate guyyaa gara jaha olii sagantaa du'aayii qofa, yaa rabbi nu baasi, yaa rabbi nu baasi. Guyyaan tiktookii kanarra guyyaa san dabarsine guyyaa dukkanaa ture. Alhamdulillahi ala kulli haal, guyyaan nu dukkanoo haqiiqa. Namallee dhabneeti miti. Namni kun ka waan tokko bichaan waa eegu jira, tokko ka waa lama waa eegu jira. Abu Musaab qara gara lamaati. Gara diiniitiin fahmii guddaa Rabbi kenneef, namummaan fahmii Rabbi kenneef, qabsoodhaan illee Rabbiin fahmii kenneef. Na bira jiranii fi miti isaaniin duubatti osoo dubbannee bareeda. Akkuma san hawaasni kun haga ta'een wal ga'ee ijoolleen teenna Amiin Huseeniif sanyiin Usmaan Abu Yahyaa seensee si deebisu. Ayya ayya. Ana jalaa bu'aa Abu Yahya. La, ati turi xiqqoo, turi mee xiqqoo, si yoo ibsi barbaanna ati turi. Usmaan, ati ergadhu, jala taa'i Usmaan. Abu Yahyaa ergadhaa. Abu Yahyaan gastiin guutee jira. Mee gastii dhiifa waliin irraan hidhana hidhattani abbo gastii walitti guute namni Abu Sabraddiin akkam goone? X san tuqa. X X tuqa, nama irraa dhufa X X. Insaalfadhe wallah. Maqaa Abu Insaalfadhe. Yahya bira qaqqabaatu nan ciree kana harkisa. Argatanii jiranii ergatanii jiranii. Abu Yahya, maal taatan? Salaamu alaikum. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Bara fi jibbaadhee imoon isinii barreessaadha bar, maal taatan? Laa, maal taane, maal taane, isin hordofuu jira bara, sirri isin hordofuu jira, isin argitan malee. Kanaaf egaa guyyaan sun guyyaa akkaan ulfaatu ture, sheeka kennaa fi gabaasa godhaara. Haga walgeennetti maal goonaree, alhamdulillahi, du'a dhossanii awwaala eessa fidanii kaanii hawaasa kennatti himnee, hawaasni baay'ee tokko wali bu'ee bana mana banee, namni marti alhamdulillahi, odoo Harargee hin jenne, odoo Jimma hin jenne, odoo Wallaggaa Walloo hin jenne, odoo Shawaa hin jenne, odoo Boorana hin jenne, hawaasni keenya guutuun dhimma kanarratti Abu Musaab kan nama maraati jedhanii irratti dubbataa turanii, alhamdulillahi rabbil alamin, mara caalaa sun baay'ee tokko nu gammachiise. Akkasuma ammas mana hidhaatiillee baafannaa yoo Rabbi nu laaffise jennee illee yaannee, haga taateen waallee jedhe yaa wanni Tiktookii kanarraa kunillee bakka illee hin ga'ullee, haqiiqaa ammas hin bayanii, hin bayanii, hin bayanii, hin bayanii wanni jedhullee hin jira. Usmaan fi na sheeka keenya Abu Yahyaa Iluu fi akkasuma jamaan keenya martuun jijjiranii, Abu Sabaraddiin illee dhufanii, hanga ta'een qarshii Itoophiyaa hanga 600,000 olii tokko waan gooniyyatamee, wanni ammoo galee nu harkaan ba'ee amma akkaawuntii irra jiru qarshii 243,072, 43,000 haganumatu galellee. Tun maal, wanni Tiktookii irraa kan waliin beennu yeroo hedduullee dalagaallee turre. Alaa kulli haal, namoonni galchan galatoonfamuu qabanii, Rabbi isaan haa galatoonfatu. Haqiiqaa kan maan hin galchinallee, hawaasni keenna jaalala isaanii qabu, waan asitti booyaa turanii, Rabbitti booyaa turan, waan kana jennee himnee hin dandeenyu, waan ijji keenna argaa turtee taan Abu Yahyaanitti dabalanii, ammas hawaasa keennatti illee hadha sheekallee waan isin walii qabdanillee isini kennuufinu. Maali jennaan, qara mana hidhaa damaanaa keessa jiranii, amma hidhaa damaanaa hin qabne keessa jiran Abu Musaab. Hidhaa damaanaa jechuun lubbuu isaaniitiif sodaataan turre achitti. Beelaaf sodaataa fi turre malee, dhakaa irra rafaaran saniif dhibeen isaan dhaanii sodaataa turre malee, takka hin ajjeefamaniif sodaannee hin beeknu. Laakiin biyya keenyatti hadha namni borii keessatti darba nama isa ajjeese kan beekne damaana hamaa keessa jiran, jireenya damaana hin qabne keessa jiran. Kanaaf akka goone goonee sheeka keenna sanuma keessattuu gannaa lakkisan keessatti hin gannu sheeka keenna. Tama lafaa qabnu kanatti adda hawaasni keenya namni kumaa olii kun waan Rabbi isaa laaffise waliin qabatee achii kaafnee Awurooppamaanillee gaannee, sheenni keenya Yahyaan itti nu haa guutanii, jazaa Rabbi isaanii haa deebu. Obboleessi waliin dhalatellee akka Abu Yahyaan isaaniif ta'an namni tokko hin taane, asumaan Abu Yahyaa akka saahiba Abu Musaabi illee ta'e, wallahi akka ammallee abbaa isaaniitiif hangafa isaaniillee ta'e, Abu Yahyaa galatoomaa isiniin jechuu barbaade, waan guddaa taartanii.